Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shana. Ah. Naguma. Fayya alhamdulillah. Alhamdulillah gaafii qaama tokko lama isin gaafachuu barbaade. Mee shabakaan kun keeyyaa irraa ta'uu kee ta'uu hin beekne mee ni kukkutaa mee dubbadhu ayyee. Gaafii tokkoffaan ani namni tokko hirriba irratti yookaan sheektanii osoo haftee eeggachuu qaba dirqama. Namni tokko yoo hirribatti Hirriba irratti sheektanii osoo haftee yookaan bishaan irraa ba'e. Yoo waswaasee bishaan irraa ba'a duuba manaamee yoo bishaan irraa ba'e jiika. Manaamaan. Manaamaan yoo manaamee bishaan irratti firratti arge qaama dhiqata. Yoo manaamee bishaan firratti bishaan firratti hin agarre qaama hin dhiqatu. Manaamee bishaan yoo firratti arge qaama dhiqata. Okay, galatoomaa. Gaafii itti aantu. Ayyeetti fufe. Amma biyya faranjii kanatti namuu karaa irra deemu saree harkisee deema beektu. Ayyee beeyna. Sareen kun dingaatti dhuftee namatti buutii hafuura namatti baafachuu mara hafuuruun si najasa jedhama akkam nama kana jetti moo. Maal jettaa? Saree namuu saree harkisee deema biyya kanatti. Ayyee duuba. Sareen kun dhuftee namatti buutii namatti rigatee illee dabarfatti al tokko tokko namaan qubatti baay'ee. Yoo sirri rigattee eegee fi qaamaan akkana sirri rigatte uumaan qabu qaamni isii. Qaamni isii uumaan qabu. Qaama isii da'e. Qaamni isii uumaan qabu. Ayyee galatooma. Ayyee ayyee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Ayyee deemgaa. Hin dhageessu. Namni biraatti haa fayyadamu. Salaamu alaikum. Salaam alaikum Sheekha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii qaba. Ah. Gaafiin nan qabu awwala gaafaan heeruma baadiyyaan kana godhe jaarsa duraatiif jechuu. Eenyuun ni kana godhe? Abbaa kiyya kana dhalee ni kana godhe. Ayyee. Amma sana dabaanaa kiyya ni kana godhe sana dabaani jee. Kan lammaffaadha kana abbaa kiyya kan abbaa biddeenaatiin ni kana godhe. Maal ta'uuf? Kan lammaffaa kana abbaa biddeenaatiin ni kana godheen jee. Maaliif si godheen jee? Osoo niin heerume gaaf kan lammaffaa kan niin heerume sana dabaaneen abbaan kiyyallee waraqaa narraa hin fuune isumaatu hiikkallee irraa naa fuudhe gaafa na yaku jiru sanillee biyyumaan baa kanaan jira annillee hin dhageenye. Waan si gaafadhe naa deebisi. Karaa dheeraan deemin na dhaggeeffadhu waan si gaafadhe naa deebisi. Maaliif abbaan kee odoo jiruu abbaan biddeenaa ni kaasi godhe? Tana deebisi. Kana siifin deebisanii wuyyaamne abbaan kiyyallee nama jira addunyaarrallee nama jiranii wuyyaamne dhiisanii ni kaana godhe akkinaan jarama ni kaan sanillee ni jira kan abbaa biddeenaatillee ni taha kan duraanaas ni kaasi godhe ni tahaadha amma mala sheekh akkana jaani sheekh akkana ittiin gaafadhe ni jira naan jaan. Abbaa biddeenaa kanaaf dhaggeeffadhu. Abbaa biddeenaa kanaaf abbaa keetiitu hayyama godheefi ni kaa godhi jee tana naa deebisi. Qophaa'uun qabu abbaan kiyya qophaa'uun qabu namnillee nillee yaamillee hin jiru namnittillee himellee hin jiru qophaa'uun qabu inni hiikallee. Iddaan guddallee lakkaawwanne gaafa sun akkuma ta'e gaafa amma namicha dura kan inni naqaan godhe bakkuma biddeenaatti irraa waraqaa naa fuudhe, waraqaa sanillee hiikuma malee iddaa fi muddallee lakkaawwanne. Ka duraa si hiikee jaarsi duraa. Kan duraa hiikallee afaan isaatirraan dhageenye, siniinne naan jamme jokkiseen gaafadhe, siniinne hiikaa jiqinnarraa si hiikan mallee siniinne naan iddaa fi muddaa sanillee lakkaawwanne, namni irraa fi yookaan maqaa iddaa fi muddaa sanillee lakkaawwanne. Abbaan biddeenaa akkam godhee dhaab, abbaan biddeenaa akkam godhee irraa si fuudhe jedhuuba waraqaa. Isa giseen abbaa biddeenaa giseen gaafadhe, akkana nama meeqarra, nama 15 irrattuu si hiike, hiikaa si hiikee, waraqaa immoo harkaan qabu si hiikee naan jee. Haaya, si hiikee siin je'ee guyyaa meeqatti abbaan biddeenaa ni kaas godhe? Har'a manarraa hiikanii boromtiin isaan godhan akkaan dhageetti gaafas akkuma tokko rakkoo takka keessa jiran gaafas maan heerumne wallahi. Dhagaye. Eegus giseen gaafadhe si hiikee ma jechuun har'a manarraa hiikanii boromtiin isaan. Dhagaya, fixattee dhaggeeffadhu, amma dhaggeeffadhu, waan isin jedhu dhagaye. Duraan dursee yoo gartee jaarsi kee ka duraa nam 15 irra si hiikeen abbaan biddeenaa yoo dhugaa taate, dhagaye, yoo dhugaa taate, arruma si hiikee arruma nikaa si godhuu hin danda'an taakka jii. Yoo arruma si hiikee jaarsi duraa arruma, fakkeenya abbaa biddeenaa dhiisi, abbaan keetuu nikaa si godhe, nikaan san baaxil taakka jii. Ta lamada, dogongori lamada jiru, abbaan kee ka quban qabne abbaan biddeenaa nikaa si godhe, nikaanis baaxili. Dura nikaanis jaarsi kee ka duraatu yookaan sirrumattu yoo si hiike, arruma inni si hiike arruma nikaa si godhanii, nikaan akkasiin jiru taakka ji. Nikaan abbaa biddeenaa godhuus hin jiru lama ji. Tanaafuu ati jaarsa lamadaa nikaa sirraan qabu. Yoo kan maati jettu kana taate, dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu, yoo kan maati jettu kana taate, yoo immoo akka biraa taate dogongora keessa akka nun nayne. Akka maati jettu kana yoo taate sirrii miti. Jaarsi dura akka si hiiketti ka biraa nikaa si godhuu hin danda'u. Abbaan keetuu nikaa si godhuu hin danda'u. Arra si hiikee kun kalamadaatiif arra heerumuu hin dandeessu, nikaa si godhuu hin danda'an. Amma si galteemi? Naa galte, sirri naa galte. Ay, gaafii inni nan qabu akkasuma dhugaadha, sirruma waanuma dhugaatiin jee. Gaafii nan qabu gurbaa kana kan lammaffaa kun immoo maan irraa hin qabu, itti deeffachuuttis wal dinneetu jirraa wayi. Na dhagaye. Maaltu narra jira? Na dhagaye, na dhagaye, na dhagaye. Nikaan hin jiru, eessa gartee wal deeffachuu fi maareen eessa jirti faate? Wanni jechuu jirru, jaarsi duraa yoo si hiikees, dhaggeeffadhu. Jaarsi duraa yoo si hiikees arruma ka jaarsi duraa si hiikee kalamaaddaa kana arra nikaa si godhuu hin danda'an. Torbaanin nikaa si godhuu hin danda'an. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء jee Rabbiin. Dubartiin hiikamte takka xaaraa 3 eeggachuu qabdiidha. Ati xaaraan 3 kaatee eeggatte hin jiru. Iddaa keessa jirta. Odoo iddaa keessa jirtu nikaa si godhan, nikaan baaxil. Abbaa biddeenaa dhiisii umee magaalaan abbaa biddeenaa boodarratti dhufnaawe. Abbaa biddeenaa boodarra. Akkas nikaan keetu hin jiru. Akkana. Aywa. Amma abbaa san bira, abbaa kiyya kan dhugaa san bira dhaqee ammattiin xiyyeeffadha jennaan, ani karaa sittillee nan deebisiniiti, gaafas akkanatti heerime, namni si'oo yaamee hin jiru. Ittillee nan deebisini barni yoo niqaadhaa sirraa'uu qabaan, kan duraa san qofaafis si godhe sirraa'uu qabarratti gargar yaane, ani nattillee hin deebisina, maaltu narra jiraadha? Sheekaan gaafadhannaan, sheekna kunoo kunuu sheeka jaane kan gandi keessaatiin ni qabaa, niqaadha sirraa qabaa naan jedhan, niqaadha sirraa. Amma ta gaafii jaarsa duraan na gaafachuu jirta amma. Dhagaye, jaarsi gaafii jaarsa duraan deebitee maati? Jaarsuma duraatii fi namni kaasi godhe kanarraa quban qabuuti sayyibaadha, sayyibaa abbaan fedhee ni godhaadha amma abbaan kiyyaas. Hin jiru, sayyibaa abbaan fedhe godhuu hin danda'u. Abbaan fedhe illee godhuu hin danda'u sayyibaa. Abbumaa godha. Abbuma si dhale yookaan obboleessa kee. Na dhaggeeffadhu maati. Amma ati gaafii lamadaa, gaafii jaarsa kee ka duraa gaafachuu jirta, si jechuu jira bara. San gaafachuutti hin jiru, kanama kan boodaa kanaan baana wal Bakka. dinee maaltu narra jiraadha. Ka boodaa maaltu sirra jira? Nikaa kam sirraa qaba sababti? Nikaa maal sirraa qaba ka boodaa? Akkam maatii jettu kana yoo ta'e. Arra si hiikanii, arra si hiike jee arra nikaa yoo si godhan. Hin jiru wanni akkasii. Ka duraa yoo sirri siiqeetu na dhaga'i. Warra gartee amma kana abbaa biddeenaa warra bira jiru beeka. Abbaan biddeenaa kee waan jee nam 15 irra si hiikee jechu jira. Yoo mala si baasees irraa hin beeknu nuti. Ragaa hin qabnu. Yoo mala si baasees irraa hin beeknu, mala yoo si baasees hin beeku ani. Amma abbaan biddeenaa waan si jechu jiru Maallaqa. Dhaga'i, dhaggeeffadhu kaa, dhaggeeffadhu. Maallaqa fudhatee maal fudhatee nuti irraa hin beeknu. Abbaan biddeenaa waan jiru arra gartee gurbaan nam 15 irra si hiikee siin jee. Hiiki si hiikee kana ati gurraanis hin dhageenye. Akkasumaan. Deebi'een nam 15 irra si hiike jee deebi'ee nikaa si godhe, arruma nikaa si godhe. Nikaan inni arruma si godhu san yoo kanummaan duraatu si hiike, fakkeenya akka inni jedhutti nam 15 irra yoo si hiike, arruma nikaa si godhuu hin danda'u, nikaan baaxiliin si jechu jira. Kaan immoo gurbaan si hiikuu fi si hiikuu dhabu ragaa barbaaddadhu. Yoo gurbaan lakkii nam 15 fi maarreen isin agarree ragaa kunoo nam tokkolleenu gurbaan kun hin hiikne yoo jaan, jaarsi kee ka duraa jechuudha. Si galee nam 15 gartee abbaan biddeenaa jedhu kana fidaa fidi jii, ragaa nama 15 jedhu san, namni 15 san yookaan nam lama yookaan nam sadi ee hiikee jira gurraan dhageenye yoo jaan ati hiikamte. Yoo immoo lakkii nuti hin dhageenye yoo jaan, jaarsuma kee ka duraati. Jaarsi kee ka duraati yoo gartee ani hin hiikne jedhe, hangasuma dubbiin. Ayyoo, inni ammaa inni narraa qabu kan boodaa kun namaa hin jirtu jechuudhaan. Ka boodaa eessatti jirti? Tasa dubbiin akkanaa jirtu hin jiru. Ka boodaa arruma si hiikanii arruma nikaa godhan hin jiru, hin jiru inni kasii. Ayyoo, galatoon. Umrii rabbi si haa dheeressu, jiraattu. Nagaatti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dawwaltaniin dubbattan baafadhaadha. Assalamu alaikum. Halo. Oh. Sheekha. Ah. Salaam alaikum. Alaikum salam. Akkami? Nagaya. Gaafiin qaba, sheekha. Ah. Jaarsa wallollee addaan baanee walitti dachaanee rajaa inni ammallee wallolleen kan isaan irra ni jira. Jaarsaan wal Mariisee. Jaarsaan wal loltanii nikaa na deeffatee ammaas na hiikee ta'e mee akkatti si hiikee hime. Saraa duraa wallolleeti. Ah. Nama sadii ammadhu naan jee, nama sadeen dhiirarra na hiikee, deebi'ee guyyaa 15 taa'ee naatti balleessee dhiifama jee rajaatu jee. Waliin dachaane ammallee wajjin jiraachuu dadhabneen ammallee dhalaarra na hiike. Siin hiikaa naan jaa waggaa wajjin jirrullee. Amma kalamadaa si hiikee hangam takka booda si hiike? Egaa rajaatu jee si deeffate booda ji'a meeqa booda? Mu'aamata meeqa? Rajaatu jee baatii 2 akkana jetteenyeeti. Egaa rajaatu jee si deeffate baatii 2 booda ammaas kalamadaa si hiike? Dhalaa irratti yaani yoo dhala irratti illee ogguma silaasitti keessa waliin jirrullee siin hiika jaa. Mee san itti dhiisi. San itti dhiisi, mee amma tanuma gartee amma kalamadaa si hiikee kalamadaa. Dhalaa lammataa dhalaa na hiika dhalaa irratti. Sa dhalaarra si hiikee fi gamasi si hiikee mima. La yaani ni kaan isaan irra ni jira, karaa dhalaa irra na hiikee, dhalaa nama takka irra na hiike, garuu karaa duraa dhiira irra na hiike. Amma eessa jiran mumma sila? Eessa jiranne? Si deeffachuun fedhu? Asumaa naarra. Si bira jira amma? Na bira hin jiru, silkiin dabaleen narrabsaa jira. Ati alaa kulli haal dhalaa irratti si hiikee, kophatti si hiikee, nikaan ni bu'a. Yoo si deeffate si deeffataa, hangasuma. Nageetti. Deebuuf hin fadayyee nagatti. Deebi'uufi yoo inni rajaatu jeesuma laazima deebita. Inni rajaatu jennaan laazima si deeffata. Akkas. Hin fedhuun ta'e hin daleetu.